Tole, ani abukaatoo Jawaar qofa osoo hin ta'in namoota afuriiti. Arfan isaanii obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalee Garbaa, obbo Hamzaa Booranaa fi Shamsaddiin Xahaati kan waliin iddoo tokkotti hidhamanii jiranii. Naannoo Meeksikoo jedhamu sanatti waajjira poolisii federaalaa kan fakkaatu wayii keessatti, bakki sun yeroo biraa waajjira poolisii federaalaa miti, isa idilee miti jechuudha. Bakkuma haaraa wayii uumaniiti achi kan jiranii. Har'a beellama dhannee dubbisuudhaaf sagantaan qabnu turre. Maatiin isaanii nutti bilbilanii, Jawaar dubbisuudhaa yoo dhannu adda nu baafachuu dadhabee, isin eenyudha jedhee nu gaafatee jettee obboleettiin isaa nutti himtee jennaan, abukaatoo nama lama taanee kaanee dhanne. Gaafa dhannu dabaree dabareedhaan arfan isaanii iyyuu argannee dubbisnee jirra. Obbo Jawaar koomiin inni qabu maal? Inni iddoon itti hidhamanii jiran basementii yookaan lafa gadi kan seene jechuudha. Lafa isa idilee osoo hin ta'in basementii keessatti akka hidhamanii jiran, bakki sun baay'ee kan qorru ta'uusaa, aduutti gadi ba'anii aduu kan hin arganne ta'uu, akkasumas mana fincaaniitiif ganama sa'aatii 12tti bahanii galgala sa'aatii 12 qofa, sa'aatii ganama 12 fi galgala 12 qofatti akka mana fincaanii dhaquun ayyamamu, yeroo kaan itti cufamee mana keessa akka ta'an nu ibsa jechuudha. Kana maleellee maatii wajjin akka itti wal dubbisan halaala irraa yookaan baay'ee fagoo, bifa nama adda baafachuu hin dandeenyeen irraa fagaatanii lallabanii akka walitti haasa'anii fi humaayyuu maatii isaatti himachuu akka hin dandeenyedha. Komiin isaan qaban kan isaan nuu kaasanii. Komiin achi keessa jiru kanumadha. Hin qorraa, garmalee qorraa kan jedhuuni komii isaan kaasan. Obbo Baqqaleenis kanuma himanii, obbo Haamzaanis haaluma wal fakkaatuun komii kan nutti himanii. Achi keessatti obbo Baqqalee fi obbo Jawaar kutaa tokko jiru. Obbo Haamzaanii fi obbo Shamsaddiin kutaa tokko jiru. Haala addaatiin kan nutti himate Shamsaddiinidha. Shamsaddiin har'a qofa kan argine, akka bukaatootti kan dubbisne iyyuu dubbisuudhaafuu baay'ee rakkoo ture kan ta'a. Inni kan nuun jedhu maal? Inni gaafa qabamu garmalee na reebanii, garmalee rukutamee jira. Yeroo duraa ulee poolisii kan pilaastikii kanaan na reebanii, gara boodaa amanii sibira ragaati jira, Jawaariyyuu amanee jira jedhanii na reebanii, ana bira homtuu hin jiru, waan hin beekus hin qabu jedhee gaafanii jalaa didu, ulee pilaastikii sana dhiisaniiti feerroo sibiilaatiin na reebanii jedhee qaama isaarraa wayyaa fuudhee nutti argisiisee jira. Qaamni isaarraa iddoo baay'ee madaati jira. Isa kanas ሶስተኛ ፖሊስ ጣቢያ bakka jedhamu naannoo Piyaasaa yeroo turetti yaala kan hin arganne, mana yaalaa yeroo guyyaa 2 dhaqee jennaan, gaafa tokko achiin ga'anii otoo yaalchisiin poolisiin hin yaalamtu ati jedhee, hakiimiin yookaan dooktarri yaalamuu qabaa, mucaan kun miidhamee jira jedheetu yaala argachuu qaba jedhee hakiimiin otoo jedhu, poolisiin didee humnaan na deebiseera kan jedhu. Guyyaa biraa immoo warri Human Rights Commission yookaan warri mirga komishinii mirga namoomaa gaafa dhaqee dubbisu, yaalamuun qaba jedhee gaafa itti madhu, dhaqee hakiimii argee, hakiimiin qoricha naaf ajajee, qoricha sana fudhadhee yeroo hin deebi'u, iddoo mana ture sanatti yoo hin deebi'u, poolisiin ajaja hakiimiin naa kenne sanarraa fuudhee ciree akka inni yaala hin arganne na godhe, hanga irraatti yaala malee kan jira, garmalee na dhukkubaa kan jedhu inni haala addaatiin hime. Akka waliigalaatti komiin guddaan isaan qaban lafa jalatti hidhamuu sana, garmalee qorraa, maatii wajjin baay'ee halaalattidha kan arganii, poolisiin itti simbutu, garmalee garmalee eegumsa guddaa fi ulfaataa jala kan jiran ta'uu isaati kan nutti himan. Bakki nu jirru ifa gahaa hin qabudha kan jedhu. Uumamaa gahaa hin qabu. Ifa baay'ee xiqqoo tokkotti galti kutaa keessatti. Kanaaf bakka dukkana keessa turee yoon ol ba'u lafti natti dukkanaa'eetiin adda baafachuu dhabee kan jedhu kan inni nuu kaase. Fageenyi jira. Dukkana keessaa ifatti yoo baatu iji sirriitti ilaaluu dhabuu ni mala. Isa kana nutti himate. Maaliin rakkoon addaa jira? Miidhaan sirra ga'e garbiraa rukuttaan hin jiru, wanta addaan jiru. Garuu lafa baay'ee qorruu fi baay'ee mana dhiphaa keessa Lafa jala kan jirru waan ta'eef yeroon achi ol ba'u nama sirriitti adda baafachuun dhabee kan nuun jedhu. Ishee kaleessa Dooktar Tokkummaan ibsa isinii kennee jira fakkaata. Ijoolleen galmee Arafaat Abubakar jedhaman irratti nama 10 keessaa namni tokko koovidiidhaan shakkamee iddoo biraa jiraadha kan jedhanii, nama 12 moo akkas ta'anii kutaa tokko keessa jiru. Har'allee ijoolleen miti abukaatoo biraatti deemee akka natti himanitti galmee tokko irratti nama 10tti dhiyaate, isaan hundiyyuu rakkoo koovidii keessa sodaa hamaa keessa akka jiran. Ijoolleen kun kan jiranii mana barumsaa sadarkaa tokko sababa lakkoofsa 1 kan jedhamu naannoo Inqulaal Faabrikaatti kan argamu keessatti argamu. Akka waliigalaatti mooraa sana keessa ijoolleen sadii yookaan kan dhimuma kanaan shakkamanii hidhaman, namoonni sadii koronaa vaayirasiitiin shakkamaniiru jedhamanii mana qorannaa galanii jiru. Kanaaf ijoolleen mana barumsaa sana keessatti hidhamanii jiran garmalee sodaa keessa akka jiran har'allee mana murteetti himanii jiru. Kaleessallee kanuma himnee jirra. Mana tokko keessa nama 12, nama 10 akkana walitti baay'isanii hidhuu kanatu jira. Isa kan akka nuuf fooyya'u irratti deddeebinee mana murteetti iyyachaa ture jechuudha kaleessa sarratti. Tole, ani abukaatoo Jawaar qofa osoo hin ta'in namoota afuriiti. Arfan isaanii obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalee Garbaa, obbo Hamzaa Booranaa fi Shamsaddiin Xahaati kan waliin iddoo tokkotti hidhamanii jiranii. Naannoo Meeksikoo jedhamu sanatti waajjira poolisii federaalaa kan fakkaatu wayii keessatti, bakki sun yeroo biraa waajjira poolisii federaalaa miti, isa idilee miti jechuudha, bakkuma haaraa wayii uumaniiti achi kan jiranii. Har'a beellama dhannee dubbisuudhaaf sagantaan qabnu turre, maatiin isaanii nutti bilbilanii Jawaar dubbisuudhaa yoo dhannu adda nu baafachuu dadhabee, isin eenyudha jedhee nu gaafatee jettee obboleettiin isaa nutti himtee jennaan, abukaatoo nama lama taanee kaanee dhanne. Gaafa dhannu dabaree dabareedhaan arfan isaanii iyyuu argannee dubbisnee jirra. Obbo Jawaar koomiin inni qabu maal, inni iddoon itti hidhamanii jiran beezimentii yookaan lafa gadi kan seene jechuudha. Lafa isa idilee osoo hin ta'in beezimentii keessatti akka hidhamanii jiran, bakki sun baay'ee kan qorru ta'uusaa, aduutti gadi ba'anii aduu kan hin arganne ta'uu, akkasumas mana fincaaniitiif ganama sa'aatii 12tti bahanii galgala sa'aatii 12 qofa, sa'aatii ganama 12 fi galgala 12 qofatti akka mana fincaanii dhaquun ayyamamu, yeroo kaan itti cufamee mana keessa akka ta'an nu ibsa jechuudha. Kana maleellee maatii wajjin akka itti wal dubbisan halaala irraa yookaan baay'ee fagoo, bifa nama adda baafachuu hin dandeenyeen irraa fagaatanii lallabanii akka walitti haasa'anii fi humaayyuu maatii isaatti himachuu akka hin dandeenyedha. Komiin isaan qaban kan isaan nuu kaasanii. Komiin achi keessa jiru kanumadha. Hin qorraa, garmalee qorraa kan jedhuuni komii isaan kaasan. Obbo Baqqaleenis kanuma himanii, obbo Haamzaanis haaluma wal fakkaatuun komii kan nutti himanii. Achi keessatti obbo Baqqalee fi obbo Jawaar kutaa tokko jiru. Obbo Haamzaanii fi obbo Shamsaddiin kutaa tokko jiru. Haala addaatiin kan nutti himate Shamsaddiinidha. Shamsaddiin har'a qofa kan argine, akka bukaatootti kan dubbisne iyyuu dubbisuudhaafuu baay'ee rakkoo ture kan ta'a. Inni kan nuun jedhu maal, inni gaafa qabamu garmalee na reebanii, garmalee rukutamee jira. Yeroo duraa ulee poolisii kan pilaastikii kanaan na reebanii, gara boodaa amanii sibira ragaati jira, Jawaariyyuu amanee jira jedhanii na reebanii, ana bira homtuu hin jiru, waan hin beekus hin qabu jedhee gaafanii jalaa didu, ulee pilaastikii sana dhiisaniiti feerroo sibiilaatiin na reebanii jedhee qaama isaarraa wayyaa fuudhee nutti argisiisee jira. Qaamni isaarra iddoo baay'ee madaati jira. Isa kanas Soostenyaa poolis xaabiyaa bakka jedhamu naannoo Piyaasaa yeroo turetti yaala kan hin arganne, Mana yaalaa yeroo guyyaa 2 dhaqee jennaan gaafa tokko achiin ga'anii otoo yaalchisiin poolisiin hin yaalamtu ati jedhee, hakiimiin yookaan dooktarri yaalamuu qabaa, mucaan kun miidhamee jira jedheetu yaala argachuu qaba jedhee hakiimiin otoo jedhu poolisiin didee humnaan na deebiseera kan jedhu. Guyyaa biraa immoo warri Human Rights Commission yookaan warri mirga komishinii mirga namoomaa gaafa dhaqee dubbisu yaalamuun qaba jedhee gaafa itti madhu dhaqee hakiimii argee, hakiimiin qoricha naaf ajajee, qoricha sana fudhadhee yeroo deebi'u, iddoo mana ture sanatti yoon deebi'u, poolisiin ajaja hakiimiin naa kenne sanarraa fuudhee ciree akka inni yaala hin arganne na godhe, hanga irraatti yaala malee kan jira, garmalee na dhukkubaa kan jedhu inni haala addaatiin hime. Akka waliigalaatti komiin guddaan isaan qaban lafa jalatti hidhamuu sana, garmalee qorraa, maatii wajjin baay'ee halaalattidha kan arganii, poolisiin itti simbutu, garmalee garmalee eegumsa guddaa fi ulfaataa jala kan jiran ta'uu isaati kan nutti himan. Bakki nu jirru ifa gahaa hin qabudha kan jedhu. Uumamaa gahaa hin qabu. Ifa baay'ee xiqqoo tokkotti galti kutaa keessatti. Kanaaf bakka dukkana keessa turee yoon ol ba'u lafti natti dukkanaa'eetiin adda baafachuu dhabee kan jedhu kan inni nuu kaase. Fageenyi jira. Dukkana keessaa ifatti yoo baatu iji sirriitti ilaaluu dhabuu ni mala. Isa kana nutti himate. Maaliin rakkoon addaa jira? Miidhaan sirra ga'e garbiraa rukuttaan hin jiru, wanta addaa hin jiru. Garuu lafa baay'ee qorruu fi baay'ee mana dhiphaa keessa lafa jala kan jirru waan ta'eef yeroon achi ol ba'u nama sirriitti adda baafachuun dhabee kan nuun jedhu. Ishee kaleessa Dooktar Tokkummaan ibsa isinii kennee jira fakkaata. Ijoolleen galmee Arafaat Abubakar jedhaman irratti nama 10 keessaa namni tokko koovidiidhaan shakkamee iddoo biraa jiraadha kan jedhanii, nama 12 moo akkas ta'anii kutaa tokko keessa jiru. Har'allee ijoolleen miti abukaatoo biraatti deemee akka natti himanitti galmee tokko irratti nama 10tti dhiyaate, isaan hundiyyuu rakkoo koovidii keessa sodaa hamaa keessa akka jiran. Ijoolleen kun kan jiranii mana barumsaa sadarkaa tokko sababa lakkoofsa 1 kan jedhamu naannoo Inqulaal Faabrikaatti kan argamu keessatti argamu. Akka waliigalaatti mooraa sana keessa ijoolleen sadii yookaan kan dhimuma kanaan shakkamanii hidhaman, namoonni sadii koronaa vaayirasiitiin shakkamaniiru jedhamanii mana qorannaa galanii jiru. Kanaaf ijoolleen mana barumsaa sana keessatti hidhamanii jiran garmalee sodaa keessa akka jiran har'allee mana murteetti himanii jiru. Kaleessallee kanuma himnee jirra. Mana tokko keessa nama 12, nama 10 akkana walitti baay'isanii hidhuu kanatu jira. Isa kan akka nuuf fooyya'u irratti deddeebinee mana murteetti iyyachaa ture jechuudha kaleessa sarratti.